Kun gaaddisee kutaa kurnaffaadha. Kutaa tokkoo hanga sagaleetti kanneen hin dhaggeeffanne yuutuubii kanarraa duuba deebi'uun dhaggeeffadha. Kaayyoofan ganna guutuu hojii humnaa hojjechaa ture. Gannis darbee qormaanni kutaa 8ffaa yeroo inni deebi'ee dhufu ga'eera. Barnoota isaatti qaxalee kan ture kaayyoofaniin hundumtuu eegaa jira. Gaafa qormaanni deebi'ee dhufus akkuma eegamaa ture kaayyoofan akka waliigalaatti qabxii gaarii fi olaanaa ta'e galmeessuun gara kutaa 9ffaattis darbe. Namni hundumtuu barsiisonnii fi barattoonni kaayyoofaniin beekan hawaasni hundumtuu lafa inni keessa jiraatuu fi namoonni inni hojii guyyaa wajjin hojjetu hundi isaaniiyyuu kaayyoofaniif gammadu. Baga gammaddee ittiin jedhu. Kaayyoofan garuu qabxii gaarii fi olaanaa ta'e galmeessuu isaatti osoodhuma gammaduu kutaa 9ffaa immoo akkamiin akka baratuu fi jireenya isaa akkamiin akka geggeessu dhiphachuu ittuma fufe. Guyyaan barumsaas ga'ee kaayyoofan kutaa 9ffaa isaa barachuu eegale. Barnoonni kutaa 9ffaa afaan Oromoon osoo hin taane afaan Ingiliffaati waan ta'eef kaayyoofan sirriitti jabaatee akka dubbisuu qabuu fi hojii isaa guyyaas yeroo barnootaan alatti akkamiin akka mijeeffatee hojjetu hundumaa murteeffatee itti gale jechuudha. Haalli jireenya kaayyoofan daran ulfaataa ta'us kaayyoofan barnoota isaatti kaayyoo fi cichoomina guddaadhaan jabaatee barachuu ittuma fufe. Mana barnootaa fi iddoo hojii isaa guyyaa gidduu osoodhuma fiiguu akkamiin akka barnoota isaa seeraan gadi taa'ee baratu irratti yaadaa oola. Kanumaan osoo jiruu kaayyoofan barnoota isaatti cimuu ittuma fufe. Namni yeroo hundumaa kaayyoofaniin hordofu tokko ba'ee galuu isaa osoodhuma ilaaluu mucaa akkas qaxalee kana utuu deeggarsa argatee akkam jabaatee barachuu danda'a kan amma rakkina kana keessa taa'ee akkas jabaatu jedhee yeroo hundumaa waa'ee kaayyoofaniin dhiphata. Maal akka gargaarus itti yaada jechuudha. Gaafa karaa irratti argu jabaadhu qaxalee koo jedhee jajjabeessa. Waan of harkaa qabuunis ni gargaara. Namoonni baay'een kan kaayyoofaniin argan jabina isaa waan beekaniif iddoo hundumaatti garaa laafuu fi waan danda'anis ni gargaaru. Kaan uffata, dabtara, yuunifoormii fi wantoota garaagaraa inni sooratu bituufiin jajjabeessuu eegalani. Bor nama guddaa taate si argina jabaadhu rakkootti harkan laatiin jechuun hamilee itti horu. Egaa kaayyoofan jabaa waan ta'eef barnoota isaattis qaxalee waan ta'eef namni hundumtuu kanumaan jajjabeessuu eegale jechuudha. Kaayyoofan yeroo hamilee namoota biraa argatutti immoo jabaachuu isaa daran itti fufe. Barnoota isaas bifa ajaa'ibaan barachuu akkasumas immoo dandeettiin isaa guyyaadhaa guyyaatti dabalaa adeeme. Egaa kun gaaddisee kutaa 10ffaadha. Kutaa 11ffaanoo maal qabatee dhufa laata? Waliin haa eegnu. Gonfoo miidiyaa Faaraa kan taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Waraanni haa dhaabatu. Barnoonni itti fufu jennaa. Nagaa Waaqayyootiin turaa.